Sena. Ya dame. Sagaleen koo dhaga'ama. Sagaleen jira. Sagaleen jiraate takka nu hannaame. Mallattoo nu barsiisa. Sagaleen jira. Sagalee woo jiraate. Haya. Kanaaf sagalee woo qaba. Sagalee yoo jiraatti yoo isiniif dhaga'ame mallattoo nu kannaa yoo xiqqaatee yoo mummurame kana jechuufi. Kanaaf abshaalataa qaba warri saayiboota kiyyaa. Saayiboota 5,000 fi 6,000 10,000 20,000 20,000 nin qabaa warra flow nu godhu wajjin hanqa faayidaan qabnes warri nin biloo godhes hedduudha. Kanaaf seena sagaleen dhaga'ama. ይሰማል ውድ የኦሮሞ ልጆች ይሰማል አይሰማም? አረጋቦ afaan ontaatiin itti fufuu qabna. Warri afaan Oromoo kanaan Hadiir Bakti garagaan dhufte. Warri afaan Oromoo kun ollee gurraa duudaniinsaa ይሰማል jennaan kun Hadiiruu dubbate. ይሰማል afaan amata 150 afaan amata 150 abbootii teenya gabroomsee nutilleen siigaltee addaabti goone akka waan qaroominaatti kana dhiyaadha. Hidhagama hidhageessu mon dhageessu. Qadir ifeetiin jiraata. Advisor siimi. Kanaaf waan ati jette fooyyeessumatti hin jira. Qadir Bakri. Kanaaf gaa yaadda. Beektaa osoo ajandaa kiyyatti hin seenin dura yaada gabaabaa tokkoon qaba. Mana siigaltee yookaan nyaadhu warra gowwaa alaa dhaga'anii jette Oromoon. Osuma siigaltee warri nyaadhu akkamittiin nyaadha akkanattiin nyaadhu osuma jaanii jiti warra gowwaati beeka. Alaa namni biraa dhaga'ee warruma siigaltee nyaadhuu fi hin nyaadhu irratti walitti siigaltee kirkirii godhaa jiru. Namni itti dhufa wooma silaa isaan siigaltee nyaadhuu fi hin nyaadhu san irratti walitti kirkiriin siigaltee jeequmsi keessan namni biraa qaamni biraa dhufee siigaltee isaanuma lachuutu dhorkee idduu nyaata jedhan.
teenyatunis akka akkanan taane seeni hin seenu sagaleen jirti hin jirtu akka akkanan taane osoo nuti seenii fi hin seenuu fi sagaleen ni jirti moo hin jirtu irratti walitti dubbachaa jirru mana keenya gaa birmadummaan isaa akkan diigamne kanaan sodaadha. Kanaaf dhiyaadha. Ani beektaa ajandaa kiyyanee gallee beeka. Wanni takka beektaa akka Oromootti akka sabaatti akka siigaltee ijoollee Oromootti waan siigaltee ijoollee Oromoo tana irraa waan hedduu nama ajaa'ibsiisuu jira dhala Oromoo irraa. Fakkeenyaaf sooshaal miidiyaa kanarratti yoo kan laallu taate sooshaal miidiyaan wanni siigaltee maqaa Oromootiin banamtu maqaa seenaatiin banamtu warra filoo godhullee hin qabdu. Amma fakkeenyaaf yuutuubiin yoo maqaa Oromootiin maqaa jaarraa abbaa gadaatiin maqaa elamoo qilxuutiin maqaa waaqoo guutuutiin maqaa taaddasaa birruutiin maammoo muzammariin qabsaa'ota Oromoo kaleessa siigaltee qabsoo tanaaf wareegame maqaa kanaa yoo yuutuub bante dhalli Oromoo siigaltee maali jiraa wanni kun maalii maqaa seenaa qabaa dhaamsa akkam qabaa namni keenya siigaltee ammallee eessa akka jirru if duuba jirraa jechuu dhugaa dubbachuudhaaf. Kanaaf kana akka dhaamsa kiyyaatti sirreeffachuu barbaachisa. Arraan tana siigaltee maqaa Oromoo maqaa seenaa dhiiftee ijoolleen teenya sooshaal miidiyaa kanarratti peejii irratti haa taatu yuutuub irratti haa taatu maqaan isaan arraan tana moggaafatanii ittiin siigaltee dalagaa jiran maqaa Goojjaam maqaa Gondar Faasil siigaltee Minilik kana jechuudha. Kanaaf maali amma fakkeenyaaf akka sabaatti ummanni keenya fakkeenyaaf yoo nama siigaltee nama beeku fakkeenyaaf namni na beekoo jiraate rakkoo nuti qabnu laal waan kiyya siigaltee yuutuub kiyya takka peejii kiyya numaa ulaalu kun siigaltee hanqina bal'aadha. Kun dogongora guddaa saba Oromoo irraa. Arraan tana siigaltee ijoolleen Oromoo tan yuutuub maqaa Gondariin banattee Goojjaamiin banattee maqaa siigaltee nafxanyaa tanaan banattee chaanaalli isaanii gurguddaa. Garuu rakkoo Oromoo chaanaala guddaa sabiskiraayibii 200,000 300,000 qabaa. Wanni inni dubbatu rakkoo siigaltee Oromoon dubbatu rakkoo nafxanyaa san waa'ee nafxanyaa waa'ee ilmaan Minilik san dubbatee akka jirutti amaarri wanni siigaltee nafxanyaa taate biyya alaa tanaa fi biyya keessa chaanaala san ni guddataa jechuudha. Chaanaalli akkasii ni guddata. Kun siigaltee lola guddaa Oromoon akka ifirratti banaa jirru nama agarsiisa. Eessa akka jirru arrallee siigaltee eessa akka jirru kufaatii guddoo siigaltee akka kufaatii guddoo harkuma keenya ifumaaf kufsaa jirru nama agarsiisaa jiru dhugaa dubbachuudhaaf. Kana fakkeenyaaf chaanaaliin Oromoo qabdu keessa amma fakkeenyaaf oduu irratti ijoolleen siigaltee moohaa Oromoo OB jarjartu waan hedduu jira. Amma chaanaalii Oromoo kana chaanaalii Oromoo ijoollee Oromoo tana akkamitti guddifnee akkamitti sabiskiraayib goonee akkamitti nama keenya kana guddifnaa akkamitti rakkoo teenya rakkoo ummata Oromoo dubbata akkamitti godhuu dandeenya kan jedhu irratti hin gargaaru. Nuti siigaltee amma fakkeenyaaf peejii teedii afroo kan laalu taate barra peejii teedii afroo kan harkaa ummata Oromoon feene kan jibbaa ummata Oromoo irraa qabu san peejii isaa jala deeytanii yookaan laaltan taate warri laayikii peejii sanii godhu dhala Oromooti. Eessa jirtamme Oromoon eessatti? yuutuubii siigaltee maqaa saba biraatiin banamee jiru kan sabiskiraayib godhee sheer godhee jara guddisee yuutuub chaanaalii kanaa warri guddatee amma fakkeenyaaf warri akka Zaabashaa faan kanumarraa guddataniiti qabsoo saba isaanii qabsoo nafxanyaa
wooma ati har'a laaltu tanaani deeggarsaa fi fannoo warra hidhachiisu jiru maallaqa ati siigaltee yuutuubiin sabskiraayib gootee saniitu arraan tana siigaltee wooma ati laaltu kanaatu ilmaan nafxanyaa jabeessaa jira. Kana siigaltee Oromoon of baruutu barbaachisa. Of bara. Kanaaf wanni kun sirraa'uu qaba. Gaarii miti. Keessaafuu siigaltee aadaa bakka walii hannu dhabuu tana dhiisuu qabdi. Oromoon sabni Oromoo dhiisuu qaba. Jenereeshiniin Oromoo siigaltee waan kana jijjiiruu qabdi. Jijjiiruu qabdi. Yoo waan biraa siigaltee dhabde nama waa dubbachuu jiru haa ta'u, kan yaada hannu jiru haa ta'u, komentii kanniif. Namni siigaltee arra waan sabaa dubbatu maqaa sabaatiin peejii takka banatee yuutuub tokko banate saba kanaaf faayidaa guddaa. Meebii siigaltee gama saatalaayitiitti xiqquma sanarraa kaanii gama saatalaayitiitti yoo deeman eenyuuf faayidaa buusan saba Oromootiif faayidaa buusan jechuudha dhugaa dubbachuudhaaf. Kanaaf waan kana Oromoon sabni keenya warri siigaltee sooshaal miidiyaa kana fayyadamuudhaaf carraa argatte ijoolleen Oromoo waan kana sirreessuu barbaachisa. Yuutuubii siigaltee ijoollee Oromoo sabskiraayib godhaa, sheer godhaaf gargaaraa peejii Oromoo siigaltee biran kutinaa ani kanumaan jechuu barbaada gaara. Ajandaa kiyyatti seenne. Kanaaf mee yaanni hin jee kun sirri moo sirrii miti mee? Hello. Ayyeegaa wanni guddaan rakkoo saba keenya ummanni keenya irraan tana rakkoo maal keessa jira? Roorroon ummata keenya irra gaggeeffamaa jirtu maali? Ummanni keenya irra jiruu fi jireenya akkam jiraachaa jira ilaaluutu barbaachisaa jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaaf. Arraan tana wanni siigaltee sooshaal miidiyaa jennuun kun qulfiidha jechuudha. Qulfiidha. Bar fakkeenyaaf amma fakkeenyaaf waraana bilisummaa Oromoo waraana bilisummaa Oromoo namni tokko peejii irratti yoo hangan lakkisu taate warri naftanyaa kun hogguusuma riippoortii godhanii nama Oromoo kana siigaltee jechuu gubbaa darbaa jiran jechuudha. Kana maali? Kana Oromoon siigaltee nu dhagaamu qaba. Oromoon waa abshaala ta'uu qaba. Abshaala ta'uu qaba. Silkii qabatteetuma siigaltee silkii qabattee yuutuubumaa fi yuutuubii irra fiidee siigaltee waan fanii ilaaltee bakka akka nama siigaltee waa beekuuttiif laaluun hin barbaachisu. Silkiin harkaa qabdu san silkii faayidaa qabdu. Yoo waan biraa dhabde siigaltee waa'ee saba keetii rakkoo saba keetii akkaataa tokkummaan Oromootti cimtu irratti waan takka siigaltee sheer godhii waan lama sheer godhii jiti ummata kee bira akka walgeessu dhaamsii akka walgeessu godhuun ani qabsoo oliiti. Qabsoo oliiti akkasii siigaltee ummanni keenya fudhachuu barbaachisa. Hanumaa okay. Hussein Baale bagana gaan dhufte. Kanaaf har'aa wanni irraa dubbachuu deemu waa'ee siigaltee rakkoo ummata keenyaa miidhamni ummata keenyaa furmaanni isaa maali kan jedhu. Furmaanni ummata keenyaa rakkoo ummata keenyaa beektaa rakkoon ummata Oromoo tarii siigaltee nuti gizee haasoynu ani gizee naasa'uu isin gizee haasoytan waan laaftuu nuuf fakkaachuu dandeessi. Garuu ummanni keenya rakkoo hamtuu keessa jira jechuudha. Laala. Biyya keessaa ummanni keenya rakkoo hamtuu keessa jira. Rakkoo diinagdee hamtuu keessa jira. Rakkoo siyaasaa hamtuu keessa jira. Rakkoo roga hundaanuu siigaltee Oromoo irratti rakkoo wal qabdee jirti.
abbaan silaa rakkoo tana sii galtee itti citee dura dhaabbatee rakkoo tana firraa qolachuudhaaf firraa ittisuudhaaf tattaafachuu qabu tattaafachaa hin jiru. Kanaaf ummanni keenya yeroo arraan tanaa sii galtee faxara nyaatee laaqana akkamittiin nyaadha, akkamittiin bulaa, arra oolee, arra haradhe, akkamittiin jiraachaa ummata akkas jechaa ummata sii galtee haalaan nama gaddisiisu jechuudha. Ummanni keenya haalaan nama gaddisiisa. Jireenyi ummanni keenya keessa jiru. Jireenya kana sii galtee jireenyi gadadoo, jireenyi gabrummaa, jireenyi sii galtee hara hundaan kufissaa kun maalirraa maddi jennee haalaan lume. Ummanni keenya akkumaan sii galtee reefu jechuudhaaf yaate ummanni keenya bakka walii hannuutu barbaachisa. Wal dhagahuutu barbaachisa. Tokkummaa uumnee qabsaa'uutu barbaachisa. Beeta wanni jechi tokkummaa jiru kun jecha tokkummaa jiru kana keessaa beeta haan itti daldalachuuf deema tokkummaa maqaa tokkummaa kanaani waa daldalatee sii galtee ittiin duroomuudhaaf Oromoo hunda bira Oromoo jirtu tana hunda bira dhaqee akkasii yaadus ni jira. Garuu tokkummaa jechuun faayidaa guddaa qabdi. Oromoo yoo tokkoomte arraan tana sii galtee jireenya namaa gadii hin jiraatu. Oromoo yoo tokkoomte arraan tana gabrummaan akkanatti waxaltee namaa gaggootee ilmaan isaa haadhaa fi abbaa duratti warri phiiphii kunan ajjeesu ture. Wanni Oromoo miidha tokkummaa dhabu. Tokkummaa dhabu. Kanaaf ummanni keenya tokkummaa isaa jabeeffachuun barbaachisa. Nama tokkummaan beektaa misaa'ila jabaadha. Tokkummaan misaa'ila jabaa. Tokkummaan misaa'ila jabaa. Diroonii sii galtee Abiyyi Turkii irraa kadhatee fidu san caalti tokkummaan. Oromoon sii galtee akkuma 2014 keessa ijoolleen Oromoo qeeroon Oromoo tokkummaadhaan qabsooytee harka qullaa wayyaanee irraa cabsitetti arraan tanaas rakkoo rogoo hundaan karaa hundaan jireenyaan siyaasaadhaan beelaan rakkoo tana hunda sii galtee Oromoon firraa kaatee firraa balleessuu dandeesse. Firraa balleessuu dandeesse. Kanaaf namni keenya sii galtee tokkummaa uumutu barbaachisaa jechuudha. Tokkummaan qabsaa'uutu barbaachisa. Kana warri sii galtee jireenya qananii keessa jirus ummata sii galtee harka qalleeyyii warra mootummaan kun miidhee, mootummaan kun hiraarsee, mootummaan kun saamee arraan tana sii galtee beelaaf saaxilame cinaa dhaabbachuutu barbaachisaa jechuudha. Ummanni keenya walii yaaduutu barbaachisa. Ummanni keenya wal bira dhaabbachuu barbaachisa. Ummanni keenya tokkummaadhaan qabsoo isaatti makamee jireenya gadadoo, jireenya gabrummaa, jireenya beelaa, jireenya dhukkubaan dhumuu, jireenya eenyummaan kee xiqqaachuu biyya teeti irratti ofirraa kaasuutu barbaachisaa jechuudha. Kana godhuudhaaf tokkummaan barbaachisaa. Qabsaa'uun barbaachisaa. Nama sii qabsaa'u jajjabeessuun barbaachisaa. Kanaaf akka malee sii galtee wanni jiruu fi jireenya uummata keenyaa akka malee namatti dhagahama. Akka malee nama gaddisiisa. Arraan tan uummanni keenya uummata sii galtee warri phiiphii kun achi baasanii ispoortii dalaysiisanii garaa qullaa sii galtee utaalchisanii miti uummanni keenya. Mootummaan tun hanqamta akka sii galtee Oromoodhaaf kabajaa akka dhabde, kabajaa akka hin qabne. Ummata ifiifuu beeltii dhooytee jireenyi akka malee itti hammaatee gabrummaan itti hammaatee ummata karaa deemuun laale kana arraan tana jaarsa amata 50-60 wali qabanii dirree baasanii qawwee harka kaanii utaali jaaniin. Meelaale Oromoo. Mootummaan tun hanqamta akka sii galtee
abbootii Oromoo hanqam takka akka tuffattu laal. Haadha dhiiraa, haadha qabsaawaa, haadha gootaa hanqam takka akka tuffachaa jirtu laal. Tuffii ajaa'ibaati. Uummanni keenya irraan tana sii galtee uummata dirree baasanii humnaan leenjii fudhadhaa, leenjii gaachana maarree, gaachana sirnaa uummata fudhatuu miti. Shuuf mootummaan ati qabdu mootummaan Oromiyaati jettu akkana kunoo. Mootummaan Oromiyaa tan jettu tan abbootiidhaaf kabajaan qabne, tanaawwaniif kabajaan qabne, taman guddoo amma 70 fi 80tiif kabajaan qabne. Tun mootummaadha. Tun mootummaa teeti. Mootummaa Oromooti. Maal uummanni keenyonni beekuu qabu. Arraan tana mootummaan tun maaliif leenjii kana kan nuun barbaachisa? Mootummaa sii galtee warra biyya keessaatu mootummaan ni jirti beeka malee namni biyyaa ala jiru odeeffannoon garaagaraa waan jirtuuf mootummaan kun sii galtee mootummaa qarqara kufaatii irra ga'ee jiru jechuudha. Kanaaf hanqam takka mootummaan shiftaan tun uummata keenya haadha Oromoo, abbaa Oromoo kan kabajaa qabu dirree rabbaaftee aduu keessatti garaachaan ciise, ol gara gaggale, miila ol kaase, mataa lafatti dhaabii garagale. Waan ajaa'ibaati. Waan ajaa'ibaati takkaan dhageenye. Kun sii galtee hanuti dhageenye, hanuti sii galtee beenu beeraawi ni beena. Beeraawi sii galtee bara sanatti illee itti wanna ta'uu baannu wanna sooshaalistii keessatti sirna sooshaalistii sirna sii galtee unitary party system yookaan sirna biyya takka alaabaa takka sii galtee sirna sooshaalistii keessatti biyya takka tursiisuudhaaf humnaan sii galtee beeraawi guuranii biyya tursiisuudhaaf sii galtee namarraa haajaan qaban jechuu warra sooshaalistii biyya san tursiisuu irratti akkuma sii galtee dargiin godhaa ture. Akkuma sii galtee mootonni Habashaa godhaa turan. Isaan wanni biyya san biyyuma tursiisuu malee namni dhumuurraa haajaan qaban jechuudha. Arraan tanaas wanni beeraawiin tun godhufteef. Wanni sii galtee gaachana sirnaa jaanii leenjii wanni hannaa jiraniif kun sii galtee mallattoo sooshaalistii ta'uu beeytu. Mallattoo sooshaalistii ta'uu beeytu. Mallattoo sooshaalistiiti. Kanaaf sooshaalistiin yookaan biyya takka alaabaa takkaan mallattoon isii mul'atti. Uummanni keenya kanaa ol maal eega? Maal eega? Dargaggoota Oromoo humnaan mana hidhaa keessaa baasanii jiti humnaan garaa lolaa dirree lolaa geessaa jiran jechuudha. Kun maali? Fadhiin erganii? Fadhiin deemanii? Fadhiinii miti. Humnaan guuraa jiran. Mana hidhaa keessaa baasanii jiti guuranii ijoollee Oromoo ibidda irratti akka isaan sii galtee Tigraay deemanii naannoo Amaaraa dhaqanii olaantummaa Amaaraa tursiisuudhaaf akka isaan dhuman godhaa jiran. Mootummaan teetanaa mee naannoon Oromiyaa tun mootummaa Oromiyaati? Oromiyaa miti. Kun sii galtee mootummaa sooshaalistii mootummaa mililiksan kana jechuudha. Kanaaf waan akka malee sii galtee nama gaddisiisaati. Waan akka malee nama dhagaamaati. Jiruuf hin jireenyi uummata keenyaa. Haati Oromoo tan kabajaa qabdu, abbaan Oromoo kan kabajaa qabu. Ijoolleen Oromoo takaleessa sii galtee dhiiga sii ganneexee lafee sii itti cabsitee hoolayyii takkaan qabsaa'uun tana aangoo itti kennite. Arraan tana galanni qeeroo Oromoo humnaan guuranii sii galtee lola isaan hin laalle duratti erganii ficcisiisuu ta'e. Kanaaf akka malee nama dhaga'ama. Akka malee nama gaddisiisa. Ummata ifiifuu beeltii waxalaa jirtu kana wallahi waan akka malee namatti dhaga'ama. Yeroo sii galtee dhalaa ulfa qabdu gacciisi ol ciisi miila ol garagalchi yeroo jaanis sii galtee ulfa irraa baasan.
mootummaadha. Mootummaan barakka mootummaatti kabajaa hawaasa siitiif kannuu qabdi. Mootummaan siigaltee mootummaan dhugaa. Akkaataa siigaltee mootummaatti olaaltees mootummaan dhugaa dursa fadhii ummataa eeti. Fadhii ummataa eeti. Sagalee ummataa kabaja. Arraan tana zuba manguddoo teenya guuranii manguddoo teenya siigaltee taa jireenyi dhukkee irraa kaasaa jiru. Tan siyaasaadhaan dhukkee mootummaan irraa kaasaa jirtu. Ummata keenya fuudhanii humnaan leenjii gaachana sirnaa moo maal jaanii waan san godhuun hanqam takka siigaltee ummata Oromootiif kabajaa akka hin qabne nama agarsiisa. Dhugaa dubbachuudhaan. Keessattuu siigaltee wanni exercise wanni kun qataa jiru Harargee irratti nama gaddisiisa. Arraan tana siigaltee kaabineen Harargee gubbaa jirtu. Ummata kee kana baaftee kabajaa dhabdee fi haawwan keetii kabajaa dhabdee jaarsa amata 70 kabajaa dhabdee humnaan subiitti dheeyxee leenjii kana oon fudhanne si farranyeeti abaa osin jennee si hiina jettee ummata keenya siigaltee sodaachiftee ummata keenya dirree baaftee rakkaa jirta. Rakkaa jirta. Especially siigaltee Harargee irratti kaabineen Harargee irra jirtu ummata keessaniif kabajaa kannaa. Kabajaa kannaa ummata keessaniif. Akka isin siigaltee ummata keenya qotee bulaa keenya godhaa jirtan seenaaf isiniif olaa taa'u. Nama leenjii kana fudhanne nama leenjii kana siigaltee irraa dhibaawe maallaqaan qana si adabna kuma si adabna mana hidhaas si keenya. Mana hidhaas si keenya jettee sodaachiftee ummata keenya ka agabuu waan nyaatuu dhabee beelawaa jiru kana fuutee siigaltee humnaan dirreetti baaftee gara gaggalii ol gara gaggalii ifirraan gara galii yaa obboleessa kiyya waan akka malee dalagaa jirta. Shira akka malee dalagaa jirta. Seenaa jalaa ba'uun teessu. Warra siigaltee kabajaan qabne ummata kanaaf keessaafuu kaabineen Harargee. Leenjii kanaaf kabajaa dhabuudhaan ummata manguddoo ama 65 fi 70 warri baasaa jiru godina Oromiyaa kana keessa warra Harargeeti. Kaabinoota Harargee warra siigaltee ummata isaa gurguree ummata kabajaa ummata isaa tuqee aangoo guddifachuu barbaadu. Sanuu siigaltee waan godhanii ummata keenya humnaan baasanii jiti viidiyoo waraabanii kaameeraa waraabanii Facebook irratti poosti gootanii jechuudha. Arraan tana siigaltee ummanni ati akkana gootu kun ummata suma doofaa kana siigaltee hoolaa kana ummata kaleessi bilisoomsee kanati kaleessa siigaltee wayyaanee wajjin nama fixaa turtu arras bilisoomsee aangoo sikkannee arraan tana ummata keenya gad deebitee dirree irra baaftee hawwan keenyaa fi manguddoo teenya itti taphachaa jirta. Yeroon itti gabaabdu. Yeroon itti gabaabdu jalaan baatu. Keessaafuu kaabinoota Harargee. Kaabinoota Harargee siigaltee tani hangaasaadhaan hoogganamtu. Jalaa ba'uuf hin teessu. Jalaa ba'uuf hin teessu. Kana siigaltee siif qabna. Haasawni kunilleen viidiyoon kunilleen seenaaf ol ta'a. Eenyuutu siigaltee qotee bulaa humnaan baasee qotee bulaa ifiifuu jireenyi zalgodhe qotee bulaa ifiifuu beelti siigaltee seentee akkamittiin ilmaan jiraachisaa yaaduudhaan mataan garagale ummata keenya humnaan baafteen yaadabamteettee gara gaggalii gamana gara gaggalii qawwee itti kannitee leenjii gaachana sirnaattee itti taphachaa jirta. Taphachaa jirta. Seenaaf sii keenya jechuudha. Eenyu siigaltee sooshaal miidiyaa kanarratti ol ba'ee qotee bulaa kana humnaan qawwee harka kaa'ee ciibsee gamana gara gaggali jedhee eenyu akka poosti godhaa jiru harkaa qabna jechuudha. Harkaa qabna. Waan akka maleeti. Kanaaf akkasumas ijoollee Oromoo tan kaleessa siigaltee ati akka hoolaa yaadu kana
hankaleessa siigaltee atii kun ergamtuu wayyaanee taatee wayyaaneedhaaf ergamtee ummata Oromoo ficcisiiftee aangoo barbaada. Hanuma kaleessa Oromoo ficcisiisanii har'aan kaleessa siigaltee ijoolleen teenya harka qullaa loltee aangoo si kannitee har'aan tana deebitee ijoollee Oromoo qeeroo Oromoo mana hidhaatii fuutee naannoo Amaaraatti ergitee ajjeesisaa jirta jechuudha. Galanni ijoollee qeeroo tanate jalaan baatu ati amma fakkeenyaaf makiinaa mootummaa keessa seentee kursii shirjatu sanirra teessee yoo silaalan bar ummanni bar naftanyootoo taate bar sirritti siigaltee mootummaarraa fayyadamanii mootummaarraa duroomanii jiran keessaafuu siigaltee kaabineen Oromiyaa warra daaraa bar warra uumaan qabne warra mana tokko hin qabne warra siigaltee Oromoo tana faranneetuma Oromoo tana siigaltee hiineetuma Oromoo tana maqaa abaa'ootiin farranyee warra makiinaa san fi mana kireeffatee mana bareedaa kireeffatee jireenya qananii jiraachuudhaaf Oromoo warra kannaa jiru jechuudha. Kanaaf wanni arra dalagaa jirtu siif ol ta'aa jirti. Qeeroo kaleessa kabajaa si gootee si bilisoomsitee arra kabajaa dhabdee fi uummata Oromoo kabajaa dhabdee fi dirree irratti baaftee ummata keenya gara gaggalchaa jirtaa jechuudha. Kanaaf silaa beekte leenjiin tuwwanni kan namaa jirtuuf silaa mootummaan cimtuu taate silaa mootummaan humna qabaatte leenjiin kan namaa hin kennamu. Hangam takka siigaltee keessoon keessan akka nyaadhamtee jirtu nama agarsiisaa jechuudha dhugaa dubbachuudhaaf. Kanaaf ummata keenya irraa gad dhaabbadhaa. Ummata keenya hidhuu irraa gad dhaabbadhaa. Kaabinoonni Harargee jirtan. Kaabinoota siigaltee ergamtoota nafxanyaa kan siigaltee sooshaalistii lafa qabsiisuuf warri halkanii fi guyyaa tattaafachaa jirtan. Gad dhaabbadhaa ummata keenyarraa. Ummata keenyarraa gad dhaabbadhaa. Barsanuu qaanyii teessan. Arraan tana siigaltee mootummaa sooshaalistii mootummaa siigaltee mililik deebisuudhaa fi ummata keessan miidhaa jirta yeroo tanatti. Bar waajjira hunda keessatti arraan tana siigaltee alaabaan Oromiyaati jettu sanni jirti hin jirtu. Alaabaa siigaltee Itoophiyaa jira. Atis wanni jechaa jirtu Itoophiyaa dhiiga keenyaa fi lafee teenyaan ni ijaarrachaa jirta. Itoophiyaan santame. Itoophiyaa namni ijaaru Itoophiyaan namni irra dhumee ijaaruu qabu Oromoo miti. Sababiin isaa maali? Itoophiyaan ta Oromoo nyaachaa as geesse jechuudha ilaarra. Dhalli Oromoo, ijoolleen Oromoo, gootonni Oromoo kan ijoollee teenya balleessaa hayyoota keenya balleessaa turte Itoophiyaadha. Itoophiyaan siigaltee ati Itoophiyaan ijaarreettu hayyoota Oromoo mana hidhaa galchuu gooticha Hacaaluu Hundeessaa nyaachuu ummata Oromoo shane jettee siigaltee biyyaa baasuu hiisisuu kanaa faayidaan Itoophiyaan ati ijaartu Oromoo balleessitee Itoophiyaa ijaarta. Tana wanni siigaltee ati dalagaa jirtu. Itoophiyaan Oromoo balleessitee Oromoo ajjeesiftee ijaartu hin jirtu sitti bariitee jirti. Kanaaf gocha hammeenyaa ummata keenya roga hundaanuu gama diinagdeetiin gama siyaasaatiin rakkoo ummata keenya irra gaggeessaa jirtan ummata keenya irraa dhaabaa. Ummanni keenya illeen roorroo siigaltee mootummaan dhufaa dabraan ummata Oromoo irra gaggeessu kana ummanni keenya baadhachuu hin qabu. Ummanni keenya baadhachuu hin qabu. Ummanni keenya gabrummaa jala buluu hin qabu. Ummanni keenya sababa gabrummaatiin beela'uu hin qabu. Ummanni keenya tokkummaadhaan ka'ee qabsaa'uutu barbaachisaa jechuudha. Qabsoo Oromootti dabalamuutu barbaachisaa jechuudha. Qabsoo Oromoo dabalamtee wareegama qaqqaalii kafaluutu jireenya gaarii si jiraachisa.
jireenya bilisummaa si jiraachisa jechuu gara fuulduraatti. Kanaaf kana godhuudhaaf Oromoon qabsaa'utu barbaachisa. Oromoon tokkoomuu barbaachisa. Oromoo waraana bilisummaa Oromoo bira dhaabbachuutu barbaachisa. Oromoodhaaf karaan kana qofa jechuudha. Karaan itti gabrummaa keessaa baatu Oromoon, karaan itti siigaltee beela keessaa itti baatu, karaan itti hidhaa jalaa itti baatu qabsaa'uu qofa. Gurmooytee qabsaa'uu qofa. Kanaatu Oromoodhaaf siigaltee ifa fuulduraati gara fuulduraatti. Kanaaf uummanni keenya bal'aan tokkummaadhaan qabsaa'uutu barbaachisa. Wal jaaruutu barbaachisa. Iccitii walii eeggachuutu barbaachisa. Wal jajjabeessuutu barbaachisa. Diinagdeenillee wal bira dhaabbachuutu barbaachisa uummata keenyaaf. Yoo kana hunda goone gabrummaa jala teenyee ilmaan keenyaa fi nutis waliin boohuun ni dhaabbatti. Hayyoonni Oromootis kan biyya alaa jiru uummata keenya ragoo hundaanuu rakkachaa jiru kana, kan jireenyaan rakkachaa jiru kana, kan gabrummaan rakkachaa jiru kana, kan siyaasaan rakkachaa jiru kana tarsiimoo baasii bira dhaabbadhu. Diinagdee baasii uummata keenya bira dhaabbadhu. Qarshii tee baasii qabsoo Oromoo gargaari. Kana wanni barbaachisu. Namni keenya waa gargaaruurra waan mootummaan godhaa jirtu tana haasa'uu irra filata. Kun siigaltee Oromoo irraan barbaachisu. Arraan tan Oromoon ummata keenya kamiidhamaa jiru kana miidhaa keessaa baasuudhaaf, gabrummaa jalaa baasuudhaaf dhalli Oromoo addunyaarra jiru hundinuu tokkummaadhaan qabsaa'uutu barbaachisa. Qabsaa'uu barbaachisa. Kanaaf kana siigaltee hayyoonni Oromoo tarsiimoo baasaa itti deema. Tarsiimoo ummata Oromoo gabrummaa keessaa ittiin baasuu dandeessan baasaati itti deema. Tarsiimoon siigaltee Oromoo gabrummaa keessaa itti baasuu dandeenyu takka siigaltee waraana bilisummaa Oromoo bira dhaabbachuu. Oromoon siigaltee tokkummaadhaan waraana kee gargaaruutu furmaata ummata biyya teenyaatiif fiduu danda'a. Kana godhuudha wanni siigaltee Oromoo irraa barbaachisu. Yoo kana goone bichaadha. Yookaan bara dhufaa dabraa oowuma Oromoon. Oromoon siigaltee qabsaa'uu dhiiftee seenaa odeessuu. Yeroo hunda warra seenaa odeessu, warra seenaa odeessu, warra seenaa odeessu. Warra kee gabrummaa ofirraan dhooyne, warra gabrummaa ofirraan balleessine, warra yeroo hunda siigaltee seenuma jaarraa abbaa gadaa dalagee fi Elamoo Qilxuutuu fi Taaddasa Birruutii fi Maammoo Muzammarfaan dalagan Waaqoo Guutuu Faajii sanuma sharafachaa siigaltee akka waan qabsoo goonetti ilaalaa jirra jechuudha. Kun nun baasu. Dhaloota siigaltee seenaa odeessu osoo hin taane dhaloota seenaarraa waa baree ummata isaa gabrummaa jalaa baasu ta'uutu nu barbaachisa. Kana ta'uudhaaf tokkummaan qabsaa'uutu Oromoodhaaf wayya. Kana ummanni keenya siigaltee kufaatii hamaa keessa jiraachuu mee mallattoo isinitti himu. Ijoolleen Oromoo, dhalli Oromoo fakkeenyaaf ijoolleen Suudi Arabiyaa keessaa mana hidhaa keessatti osoo dhumaa jirtuutu ummanni keenya siigaltee sagalee ta'uu dadhabee jechuudha. Sagalee ta'uu dadhabne. Ijoolleen siigaltee Suudi Arabiyaa san ijoollee kaleessa qabsoo Oromoo gargaaruudhaan adda dureeti. Ijoollee namni Oromoo yoo rakkate gargaaruudhaan adda dureeti. Ijoolleen teenya san guyyaatti arraan tana siigaltee dhumaa jirti. Mana hidhaa keessatti miidhamaa jiran. Oromoon eessa jirti? Oromoon eessa jirti? Sooshaal miidiyaa kanarratti ol baaneetuma afuuftuu taaneetuma afuufna malee furmaata tokko siigaltee
mee biyya jirru keessa ijoollee Saudi Arabiyaa saniif furmaanni maali jennee sigaltee tarsiimoo baafnee maaltu itti deemuu nu dhorka? Maaltu itti deemuu nu dhorka? Ijoolleen Saudi Arabiyaa keessatti miidhamaa jirtu ijoolleen Oromoo dhugaa dubbachuudhaaf eenyu wal sabboonummaa fi oromummaa jabeessuudhaan nutti hin qixxaatan nu caalan nurra jajjaboo warra nu caalu yeroo gargaarsichaan warri sigaltee Saudi Arabiyaa keessa jiru adda dureedha. Mootummaan sigaltee kana karoorfatee jiti. Kanaaf sigaltee mootummaa Saudi Arabiyaa wajji waltee dhala Oromoo irratti waa dalagaa jira. Ammallee sigaltee wanni amma Saudi Arabiyaa keessatti deemaa jiru kan miseensa abaa wajjaan nama sigaltee sabboonummaa qabu hidhaa keessatti akka miidhamu godhaa jiran. Nama sigaltee kaadiree PPT'ee fuudhanii karaa kunumsanii biyyatti galchaa jiran waan jaamuu jira. Kanaaf kana hunda wanni nu godhaa jiru tokkummaa dhabuudha. Tokkummaa dhabu yeroo nam miidhame miidhaa tiyyaaf kaatee yoo naa dhaabbatti yoo sagalee naa taate osoon teenyatti yeroo miidhaa tiyya dhageessisan woona bira dhaabbatte Oromoon sigaltee bilisummaan teenya yeroo gabaabaa. Uummanni keenya garuu rakkoo walii fuuluurra rakkoo waliitiif furmaata walii kennuurra haasawa guddanna. Haasawa guddannaa jechuudha dhugaa dubbachuudhaaf. Uummanni keenya sigaltee warri osoo lubbuun jiru nu dhaqqaba nama ofii osoo sigaltee fayyaa qabu osoo lubbuun jiru gargaaruu dhiifneeti beelaala nama xabiyaa nama keenya yeroo namni du'e sigaltee wadaaja godhuudhaaf tokkoffa. Wadaaja godhuudhaaf tokkoffa Oromoon. Osoo namni lubbuun jiru wal gargaaruu hin beeknu. Osoo lubbuun jiru waa walii goonee fi wal jajjabeessuu hin beeknu. Yeroo sigaltee namni du'e dawwaltee sigaltee ruusaan qananaa bitaa dibichaan qananaa bitaa kun qaanyiidha. Qaanyii guddaa kun wanni nuti beeknu tana. Kanaaf ijoolleen Saudi Arabiyaa keessatti miidhamaa jirtu osoo lubbuun jiraniitu nu dhaqqabaa ja'anii lallabachaa turanii jechuudha dhugaa dubbachuudhaaf. Sagalee ta'uu fi dadhabne. Kun sigaltee kufaatii guddaa. Hanqa nafxanyoonni sigaltee biyya Ameerikaa keessa ba'anii warra isaaniitiif sagalee ta'an Oromoon sigaltee addunyaarra jirtu ijoollee Saudi Arabiyaa tanaaf gabbaatee sagalee ta'uu maaltu isii dhoorke. Waan akka malee nama dhaga'amaati. Qaanyii guddaa kun Oromoorraa. Kanaaf obboleeyyan keenya guyyaa sigaltee ijoolleen Saudi Arabiyaa tun dhumaa jirti sagalee haa taanuufi. Obboleeyyan keenya biraa dhaabbannu. Ijoolleen hanqanaa dhume gitee ja'an sigaltee ruuza bituudhaaf hin fiigina. Hafana bituudhaaf hin fiigina. Ijoolleen ichi keessa miidhamtee jirti warra hafe akkamitti gargaarree ichi keessaa baafne akkamitti sagalee taanaa fi yaaduutu barbaachisa. Kana godhuu qabdi Oromoon. Kanaaf antanumaan jechuu barbaada. Fayyaadaa galatooma ijoollee teenya Saudi Arabiyaa san haadha qabnu walii yaaduun waliif dirmachuun asumarraa eegaluu qabdi. Uummanni keenya sigaltee waliif dirmachuurra rakkoo walii haasawuu tana nurraa hafuu qabdi. Rakkoon dhufnaan rakkoo tiyya haasawuu fiidan malee rakkoo tiyyaaf furmaata itti fiduudhaaf hin fiidan wanni kun sigaltee aada malee kun sigaltee aadaa akkanaa kana balleessuutu barbaachisa Oromoorraa. Kana gama qabsoo Oromootiinis qabsoo Oromoo gargaaruurra homachuudhaaf fiinaa jechuudha. Kunillee sigaltee aada maleedha. Waan sigaltee akka maleeti Oromoon sigaltee kana keessaa ba'uu qaba. An dhugumatti Oromummaa fi sabboonummaa qabaannaan rakkoo teetiif si cinqamuu qaba. Rakkoo teetiif si bira dhaabbachuun qaba. Rakkoon tee miidhamni kee miidhama kiyya je'ee sigaltee siif hadootuun qaba. Sabboonummaan dhugaa tana. Tanaan jechuu barbaadaa ijoollee Saudi Arabiyaa biraa haa dhaabbannuu fayyaadaa galatoomaa nagaan jiraadhaa.